Hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa magaalaa Atilaantaa jiraatan maraaf. Hawaasni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa hagayya 12 bara 2023 waaree booda sa'aatii 3 irraa jalqabuun sagantaa tumsa OMN qopheessanii jiru. Deeggarsa miidiyaa uummataa OMN kanarratti uummanni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa fi naannoo ishii jiraatu hunduu affeeramtanii jirtu. Keessumoonni sagantaa kanarratti argaman Piroofeesar Muhammad Hassan, Dr. Bayaana Sobaam, Amaanta Hiteefi Daayireektara Olaanaa OMN Dajanee Guutamaatiin, Teessoon Dabaltirii Baay Hiltan Hoteel 4156 Laa Viistaa Rood Piraakar Joorjiyaa. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. Waltaanee waliif haa taanu miidiyaa qabnu haa jabeeffannu. Koree qindeessituu sagantichaan Joorjiyaa USM. Asha marka fuune daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduu ijoo isinitti hima. Oduu ijoo isinitti hima Yaasin Hasanii. Godina Wallaggaa Bahaa iddoowwan adda addaatti humnoonni Amaaraa guyyaa irraa guyyaatti ajjechaa namoota nagaa irratti raawwachaa jiraachuu maddeen himan. Guyyaa kaleessaa jechuun hagayya 18/2023 aanaa kiiramuu ganda lalistuu Somboo iddoo adda baatoo jedhamutti qonnaan bulaa tokko ajjeesu OMN maddeen garasiirraa odeeffatee jira. Akkasuma guyyaa tokko dura humnoonni Amaaraa kun magaalaa Angar Guutee keessatti nama tokko ajjeesuu odeeffanneerra. Humnoonni finxaaliyyii Amaaraa naannoo Amaaraa keessatti tarkaanfii humnoonni mootummaa federaalaa irratti fudhachaa jiran baqachuun sochii isaanii gara Wallaggaa Bahaa fi Horroo Gudur Wallaggaatti bal'isaa jiraachuu maddeen himu. Addi bilisummaa Oromoo waraana hin xumuramne xumura itti goona jedhanii uummata nagahaa gar jabeenyaan lafarraa fixuun dhaabbachuu qaba jedhe. Addichi ibsa baaseen duulli tarsiimaa mootummaa bilisiginnaa ajandaa siyaasaaf jedhee dhimma itti bahuun uummata Oromoo lafa irraa fixaa jiraachuu cimsinee balaaleffannaa jedhan. Paartiin bilisiginnaa aangoo siyaasaa humnaan dhuunfatetti dhimma bahee rakkoo furuu hanqannaan lola xumura hin dandeenyetti seenee waggoota 5 kana guutuu qabata waraana bilisummaa Oromoo balleessuu jedhuun lubbuu qulqullootaa hedduu galaafateera jedhe. Ammas mootummaan uummata nagaa irratti gaafatamummaa hanqachuun if qusannaa tokko malee fixaa akka jiru addi bilisummaa Oromoo ibseera. Manneen barnootaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti alaabaa mootummaa naannoo Oromiyaa fannisuu fi faaruu naannoo Oromiyaa faarfachuu ilaalchise barsiisonni gaaffiin gaafanne osoo hin deebi'in ukkaanfamee bira darbame jedhu. Supervaayizaroonni dura buutota manneen barnootaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee kan hirmaachise waltajjii gama gama raawwii hojii bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti guyyoota 2 jechuun hagayya 10 fi 11 bara 2023 taa'amee ture irratti gaaffiin dhimma afaan Oromoo fi alaabaa gaafatamus deebii dhabuu himu. Kanaan dura alaabaan fannifamaa kan turee fi faaruunis farfamaa kan ture hokkar humnoonni Amaaraa kaasan sodaachuun biiroon barnoota magaalaa Finfinnee fi qaamoleen siyaasaa mootummaa alaabaa kana akka hin fannifamnee fi faaruun mootummaa naannoo Oromiyaa akka hin faarfatamne dhoorkan jedhu. Biiroon barnoota bulchiinsa magaalaa Finfinnee imaammata mataa keenyaa bocannee maqaa jedhu faaruu bulchiinsa magaalaa Finfinnee jedhanii faaruu Finfinnees ta'ee uummata Oromoo hin ibsine dhiyeessinaan harkatti didamuu himu barsiisonni. Hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa magaalaa Atilaantaa jiraatan maraaf. Hawaasni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa hagayya 12 bara 2023 waaree booda sa'aatii 3 irraa jalqabuun sagantaa tumsa OMN qopheessanii jiru. Deeggarsa miidiyaa uummataa OMN kanarratti uummanni Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Joorjiyaa fi naannoo ishii jiraatu hunduu affeeramtanii jirtu. Keessumoonni sagantaa kanarratti argaman Piroofeesar Muhammad Hassan, Dr. Bayaana Sobaam, Amaanta Hiteefi Daayireektara Olaanaa OMN Dajanee Guutamaatiin, Teessoon Dabaltirii Baay Hiltan Hoteel 4156 Laa Viistaa Rood Piraakar Joorjiyaa. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. Waltaanee waliif haa taanu miidiyaa qabnu haa jabeeffannu. Koree qindeessituu sagantichaan Joorjiyaa USM.
Director Waliga Minister Imma Ala Eritrea Kalesa Diplomati UK Kan Asmara Wajira Isaniti Wamun Itti Dubbachunga Bafami Minister Odefano Eritrea Yemen Gabramask Al Akajiraniti Diplomatim British Kun Kawama Mefti Bana Ambassadari British Kan Ethiopia Makalewa Itadawatan Dima Eritrea Irrati Hasa Wahin Malliga Fiti Belefi Vilanchise Wangud Anif Jedan Robi Denga Dajir Irgamtu Adda Afrika Baha Kan Motuma British Sahara Montegoro Min Durfamu Ethiopia Ti Ambassadari Sadar British Darren Wilson Wellington Tigray demu makale da wachun isani niyadatama Gafif Debi televizini Tigray Wellington chanin ambassador UK kan Ethiopia Welchi Weligalten dukhasa abu kan Pretoria gututti akka hojira olufi lolton Eritrea fi humnonni amara akka la Tigray gutuman gututti gadi sani bahan wa micha godan ambassador chimotuma UK yada kana gutuman gututti akka de garulle himan lolton Eritrea warana Tigray ke satti way tahirmatan sarbama mirganamoma hamara wachu isani dabile mirganamoma gabasa turan wali galte Pretoria bodas garu humnonni kunnen kabalit afi bahtigray dumfatani jiru ammenya sarawacha jiru jedan igad biyon mi sensota isa werar awanisa qolachuf jarmiya tokko akka hunde fatan dame manni mari ministero tagurmu biyota gamfa afrika igad Ibsa basen biyoni misensota igad sirna werara awanisa ittin to atan qabachu qabu ministeri wa micha kana kan godan walgahina yirobitti hagaye sagal kuma lama digdami sadi mariya tanini manne mari ministero tabiyota misensota igad kun dande tira gu hordo fifi to achu werara awanisa gamoji isani akajabe fatanis da mera michu wa misoma biyota misensota igad werara awanisa yero yero on baha afrika qorqolachu dande ti malaka teknika fi logistiki biyota kaneni suuf tum suuq abjedan dabanni to anno awan ni sabah afrika desert locust control organization for eastern africa jedamu diyotti ethiopia ti bala werar awan ni sa ganna kana hinjira tu jechun ragus kaba ethiopia ti werar awan ni sa mulatera nanno tigrayti kana qulachuf task force in ijarame bala kana qulatu ijarame rajdan Egada wato to Oromia Media Network odu ijo amaf kabade golabe tinjira qopilewi menna fawolin turti gari